te Amir Sumayyaa ganee beetitti deebi'e jechuudha. Mubiin immoo tuyyu qubeellaa beetii irraa baasee amma Amir kenne Amir beetiidhaaf qubeellaan irra jechuudha. Mee viidiyoo kana dhaggeeffannee walitti haa deebinu. مبارك سلام عامر ቀለበት አድርግላትና አዲስ ነው እንዴት ነው እንደዚህ ተረጋጊ Akkuma viidiyoo isaanii argitanitti dalagoon isaanii kana jechuudha. Sumayyaan hoo maal jechaa jirti? Maaltu dhagama yaa Rabbi yaa Allah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu akkam naga keessanii fayyaa keessanii jecha akhbaara jadiida fi haaraa wantoota haaraatu dhufa. Akkuma beektanii dhugaa ani hedduu achi keessatti kan garaana nyaate mubiidha. Kan kasaaraa seeni Sumayyaadha. Hedduu takka ulfaata. Garuu akkamitti akkan akka ta'u bichaan hin beeku. Mubiin niitii isaatirra qubeellaa baasee Amiire isiin wanna kana dalagee fi otoo na wajji jirti Zaahirin jira miti. Zaahira na wajji jirti malee isii onneen isii qalbiin isii qaamni isii guutuun Amiir bira jira ilaalcha jedhudha. Mii Sumayyaan hoo har'a maal jetti? Kaleessa sababa isii Amiir waan aanamee waa hedduu ta'ee isiin Amiirii jecha mana hidhaa seentee an hidhatti shamullee rakkoon qabu jechaa turte. Namoota yaadan qabnetti seenu hin ulfaata. Akkanuma ta'an. Sumayyaan illee wanni callifteef mubiin sunuu niitii isaa qaqqalabeetitti godhate. Deebisee irraa baasee dhufii isaati irraa hiikatee deebisee Amiir itti diri jedheen. Wanni kun garamitti akka deemu ani hin beeku. Asatti Sumayyaan maal jetti? Maal ni falli Sumayyaa maal ni yaadnisi? Hedduu ulfaataadha. Isaaf jecha Saayidoo wal abdee jirte hiikan Sumayyaa hiikamte Amiirii fi beetii walitti deebise jechuudha. Amiir beetiin gaafa walitti deebi'anii gammachuudha isaaniif nama wal jaalate namni gaafa wal jaalate gaafa wal argate gammachuu guddaatu dhagahama nama sanitti. Kanaafuu yommuu walumaa galatti wanni isin jechuu barbaadu utuu waan tokko dhaabbatan qabaatiin bakka tokko seenullee baay'ee ulfaata. Ni ulfaata wallaahi ni ulfaata. Jaalalli kuni hamaadha. Mee dhuma isaanii ilaalla. Dhumni isaanii maalitti akka deemu garamitti akka kufu eessatti akka. Mubiin sunuu amma balleessaa qaba. Kaleessa Sumayyaan Amiir kaleessa maal jechaa akka ture beektu? Ani ijoollee isii wajjin isii horadha. Isirraa addaan hin ba'u. Seetiin kabakkab jedhe hin guddina kabakkabaa. Hin jabeessa. Ijoollee isallee hin guddisa jechaan ture kaleessa. Har'ammoo beetitti deebi'e jechuudha. Har'ammoo mubiin sun irraa dhugaa nama gaarii nama jabaa akka ta'e argee jira jechuudha. Bakka maaliif ida namoonni akkanaan jira. Ani garuu wanna kana dhugaaf hojjetanii natti odoon hin taane wantumti akkanaatu ni jira. Yaada jedhu natti fakkaata. Jechuun wanni akkana fakkeenyaaf tamma niitii takka qubee kee irra baafattee hiriyaa kee hamma feetee jaalattu hin kennitaa. Garuu mubii waan akkasiisan dalagee taananii dhugumatti ulfaata. Beetiif immoo miidhadha malee Amiiritti deebi'uun beetii miidhadha. Sumayyaaf immoo kasaaradha. Sumayyaan kaleessa maal jecha? Sumayyaan kaleessa nikaa ofirraa buusee bakka asitti heeruma jechaa ni turte jechuudha Amiir. Amiir immoo ani ijoollee keetiillee si deebi'eessillee si guddisa isin guddisa ijoollee teessii guddisa jechaa ni ture. Saayidoo miskiina irratti taphataa turte kaleessa jechuudha. Har'ammoo deebitee kaleessa qooshaashaa keessaa na fuutee fayyee akkana na guutii akkasuma godha jechaa ture kaleessa jechuudha. Abeet wallaahi laazim jechuu bakka baay'ee nama dhibaa. Har'ammoo tuyyuu isii dhiisee gara beetitti deebi'ee beetii wajjin jiraachuuf bakka hin jiraa miti.
beetidhaan mujiraa miti akkanumatti akkas isin jechuu barbaada. Kanaaf maal isin yaadni qabeetani garuu wanta tokko hubattan malee ittiin deemina. Ibaluna jaallata, ibaluna kabaja, ilma keetu kana jaallata, ilma keetu kijiba dhiirri ilmaa wajjin nama jaallatu, dhiirri ilmaa wajjin nama kabaju. Maaliif hammuma fedhillee hoo ta'e dhiirri laaxxummaa keetiin si jaallatti. Dhiirri ati waaqabaannaa si jaallatti. Dhiirri ati jabduu taanaa si jaallatti. Dhiirri ati tattaafannaa si jaallatti. Kanaaf waan akkasiiti. Maali hojjettanii kana maaliif isin isinitti fakkaata? Sumayyaan fakkeenya namaa taati. Sumayyaan kaleessa Sayidoon akkam jechaa ture. Sumayyaan kaleessa kisee Sayidoon kadhatee iskoomis geen jedhu sanii hin didde. Har'a garuu gurbaan kun jechuudha. Akkas isin jechaa ture. Mee dhuma isaaniin ilaalla, dhuma beetillee ilaalla. Beetiin immoo hedduu rifattee jirti. Mubiin nama gaariidha. Mubii tokkoffaan mubiin suni nama jireenyaaf ta'uu, nama bultiif ta'uu, nama adeemsi fuuldura kaayuun isaa nama kawa. Amiir jechuun xawwal waalleedha. Amiir Sumayyaan akka itti jetteen beeku mare Amiir jechuun xawwal waallee tokkoffaadha. Hadha dubartii biraa fakkaata. Amiir jechuun dhabee keessanaa gala. Amiir nama akkam jedhee isinitti akka hin bichaan beeku. Amiir nama akkasiisan. Kanaaf Amiiriin kun Sumayyaa yaada akkasii seenee gaafisiin hidhaa baatee saapiraayisii godhee maal godhee si jabeessaa ture. Bakka bira dhaabbata akkuma nama hundi bukuusi akkuma nama bakka Sumayyaa malee dubartii biraa arginu. Akkas isin jechuu barbaada. Dubartootaaf immoo barumsa guddaa ta'a. Barumsa guddaa isinii ta'a. Nuti booddeen keenya maali? Bakka waa hedduu of keessaa qaba viidiyoon isaanii suni. Hedduu takka waan haasa'a baay'ee of keessaa qaba viidiyoon isaanii gaafa laltan. Eessatti akka deemamu garamitti akka deemaa jiru waa hedduu of keessaa qaba. Isin egalee. Akkas isin jechuu barbaadu kabajamtoota keenya viidiyoo keenya illee laayik gochuun sheer gochuun dagatina. Waa'een Amiirii fi Sumayyaa asumarratti dhaabbataa bitiif waan beeku asumarratti dhaabbataa. Daltee jirti isin achi keessattuu yeroo beetiin kuutu. Isiif yaadaniiti immoo maal akka jedhamu yaada akkasiin jira miti. Kana isin jechuu barbaada. Sumayyaan ammallee ni cubbifamti. Sababni isiin cubbifamtuun Sayidoo irratti gafaa jirti waan taateef. Namni namarratti gafu hin cubbifama. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kiyyaa viidiyoo keenya laayik godhaa, sheer godhaa, sabiskiraayib illee godhaa. Isin jechuu barbaada.